kan udah nama gosa darajii gosa udah fakta Isomben aku baru tahu kan pada itu nih bisa bisa dikasih pokoknya sistem aja lah gosa sama ini kalau darajii gosa kita dikasih dalam kita ini akhirin bisa kita bikin bisa dikasih Isomben agomben Aisha agomben kaisa dallaalumti hojii akkanaa hojjettu. Dallaalumti obboleewwan kee shamarran irratti taphachaa jirtu. Rabbiin jireenya kee haa balleessu. Dallaalumti maallaqa irraa guurrattee ijoollee biyya hin taanetti ergitu. Waaqayyoon adagaa makiinaa sitti haa ajaju. Dhugaa walee maa baartanan hin jedhina garaan na gubate. Garaan na gubate obboleettiin teenya dhiigaa jirtu tun obboleettiin teenya bu'aa jirtu tun dhiiga keenya. Shamarummaatu na gubee dhugaan sinin jedha. Dhiira shamara fuutee biyya Arabaatitti ergattu. Dhiirri bara kana waraqata hin ergata warratti waan warri gaafate hin gabbaraa hin fuudhaa neetii isaa godhate saniin boodatti qotiyyoo takka yoo qabaate ishii itti gurgureeti ishee shamaraa san biyya Araba paaspoortiitti baasetu ergee ciisee birrii eeggata. Dhiira akkasii Itoophiyaa keessa Waaqayyo haa barbadeechu haa balleechu bakka. Dhiira dalagatee fuudhee haadha manaa ofii kabajatee mana ofii qofatti bulfatuu fi kan biyya Arabaa akka deemtu hin barbaanne bichaa nuuf haa kennu dhugaa hunduma keenyaaf. Dhugaa gubanne maaloo gubanne ijoolleen keessattuu amma dhufaa jiran daa'ima xixiqqishuu kana laallee bira darbuu hin dandeenye. Garaan nu gubate hoo akkam taana ishee eeggaa nagaallee hin daganne obboloota koo. Ashama harka fuunee kabajamtootaaf daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti Waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Egaa warroonni mana keenya faaraa taatan laayik sheer gochuudhaan gara maamila keenyatti dabalamaa isiniin jenna. Egaa obboleettii keenya akkuma argitanii dhufteetoo ji'a 3 Peeruutii keessa jechuudha. Peeruutii waan irra jirtuu fi waan irra turte hundi keenya ni beekna. Kan itti dhufuu miti kan keessa jiru karaa ittiin galuudha dhabee kan dhiiga bu'aa jiru. Biyyattii baddee barbadooftee kan achi keessa jiru karaa kamiin galla jedhanii boo'an. Mee firoonni keessan achi keessan jiran ani garuu ijoolleen beeku ijoolleen firoota kooti hedduutu achi jira. Karaa ittiin galan hin dhabanii haala dhabanii jireenyi itti ulfaatee achi taa'anii boo'u. Biyyattii akkanaa kana akkamitti ijoollee hojiidhaaf biyya Peeruutii ergu. Dhugaan sinin jedha seeraan banaa ta'e isinitti fakkaata. Itoophiyaa keessa seeraan banaan hin jiru jechuudha. Charraan jechuun Suudaanii keessan fidanii Dubaay keessan Dubaay deemta jedhaniiti Peeruutii ergaa jiru ijoollee yeroo ammaa. Dallaalonni Dubaay isin ergina jedhaniiti Peeruutii ergaa jiru. Ijoolleen achi gahaa jirtu garuu miidhamaa jiru jechuudha. Hojjetanii maallaqaan argatan. Mindaan ishii meeqa beektanii keessattuu yeroo ammaa warra achi keessa jiraniifu mindaa kaffaluu dadhabanii natsaa hojjechiisu. Warroota dhaqan kana 150 kanaayyuu hin kaffalaniif jechuudha natsaa hojjechiifatu. Ofiifuu jireenyi itti qaala'e waan nyaatan dhabanii jiru jechuudha. Biyyattiin lolarra turte, rabshaarra turte, manneen isaanii barbadaa'ee jireenyi isaanii baay'ee badee reefu hafuura baafatan. Hafuura baafanne yoo jedhu immoo ijoolleen Peeruutii keessa jiran dhugaa ba'u. Yeroo kanatti ammas lolli deebi'ee jira. Iddoo tokko tokkotti dhukaasni illee ni jira. Baay'ee biyyattii sodaa fi naasuu guddaa keessa jirtudha. Akkamitti obboloota isaa haguma fedhes yoo ta'e garumti isaa hagam jabaateeti yoo obboleettii isaa ta'uu baatte haati isaa dhaluu baatte yoo haati isaa da'uu baatte haati Oromoo hundumtuu haati nama kamuu hundu haadha ofiiti. Shamarran kamiyyuu obboleettii ofiiti. Akkamitti obboleettii ofii kana biyyattii sun maal akka taate ni beeka. Dallaala jechuun waa hunda beeka. Biyya kanatti erge dhugaas sinin jedhaa miti. Dallaala jechuun bineensa jechuudha. Bineensa garaa ofiitti nyaatee saniin boodatti maallaqa xiqqaa miti kan ijoollee irraa fudhatu 100,000 ol irraa fudhatee caqatee jiruu ofii biyyatti ooffachaa ijoollee ofii guddifachaa haadha manaa ofii bulfachaa ijoollee biraa ijoollee daa'imman nama haala jireenya biyyaatti himuu dhiisee gaafa akkanatti haala kanaan waan hin taane irratti ergu mee maaltu itti dhagahama. Dhugaan sinin jedha Waaqayyoo bichaan an dhala keetii miti dhala kee homaas jalaa hin godhin yaa dallaala Itoophiyaa dhalli kichuudha cubbuun beektu ishiin homaan beektu
haati manaa keetis wama beekti. Wanti kun akkam jettee si gorsitee irraa hojii kanarraa si dhorkuu didde. Isinuma lamaanitti balaan hin taane isinitti haa bu'u dhugaa. Adagaan taane sinaa fixu dallaalota Itoophiyaa. Maali ijoollee rafarraa fixxanii? Maali as yoo rakkoon yoo irra geeche yoo isinitti dawwalatan bilbila jalaan kaaftanii asiin gaattanii maallaqa kiisii naqattanii saniin booda bilbila irraa bulookii godhattu. Yoo maallaqa isiniin kaffaliin achi geenye hojjennee isinii kaffalla jedhan aga maallaqni isin harka ga'utti galgalaa ganama qaxaqqaxxu. Erga maallaqni isin harka ga'e garuu bilbila keechan cufattu. Biyyee nyaadhaasin kan isin nyaattas suni odoo kan isin nyaattassan sareedhaa laatanii dhugaan isiniin jedha. Biyyee nyaadhaa afarii lafa jalaa nyaadhaan jedhan. Ani namalleen abaaru namalleen arrabsu ijoollee nan gubadhe jechuudha. Inni obboleettiin keenya kun erga dhuftee ji'a 3 jedhan. Ji'a 3 jechuun eengedda jechuudha. Gizee peeruutiin ibidditti qabataa ture san. Gizee peeruutiin barbadaa turte sanii jechuudha. Akkamitti mee maal yoo yaadume haala kanaan obboloota isaa biyya peeruutii geecha dhugaan siniin jedha imimmaan qabachuun dadhabe aduu ayyaanaa san uummanni ni kolfanii taphata waan qabu mana madaami keessas yoo jiraanne maaliif wanta biraallee gochuu dadhabne obboloota hiriyoota keenya wajjin haasofne yoo gammanne bar ayyaana garuu ishiin immoo haadha ormaa haadha alagaa bineetti madaamitiin qaxaqqaxamaa oolte dhaannamaa oolte haala kanaan kinoo borcoortee dhiissitee funuunsitee waan tokko hambisiin gadi baastee gatte jechuudha. Kana gochuun ishii tokkoffaa mindaa san kaffaluuf hin barbaanne tola hojjechiifachuu barbaaddi. Akkasumas immoo nyaanni mana ishii keessa hin jiru jireenya peeruutii ijoolleen beektan Itoophiyaa wayya qaala'insi jireenya baay'eetti dabaleera. Akkasumas immoo jireenyi biyya sanii baay'ee ulfaateera. Inna haala kanaanii jechuudha. Wanti maaloo yaa obboloota koo peeruutii jechuun yeroo ammaatitti Itoophiyaadhaa gadii jechuudha. Kanaaf obboloota keessan adaraa keessan biyya san hin erginaa jechuudha. Biyya san hin erginaa. Biyyoonni ergamuu qaban yoo jiraate illee Dubaa illee qaxxitaa karaa seeraatiin hin banamne. Dallaalotatu fuudhee ijoollee baay'ee achiin ga'anii baay'ee makaraa gochaa jiru. Karaa seeraatiin hin banamne. Karaa seeraatiin banaa kan jiru ani biyyoota 3 beeka. Isaan illee biyyoota hin jiru Ooman banaadha. Akkasumas Kwaater banaadha. Joordaan banaadha. Saudiin banaadha. Inna Joordaan illee obboloota keessan akkan ergina. Yoo erguu dandeechanii Saudiinis yeroo amma haalli ishiin keessa jirtu haalli ijoolleen as geecha ta'aa jirtullee sirrii miti. Sirmaa biyyoonni Arabaa baay'een natti tolaa hin jiru jechuudha. Obboloota keessan biyyumatti achitti gorfadhaati warroonni as keessa jirtan shamarran quxusoonni keechan nan dhufa nan deema jedhanii isinitti himan wanta hojjechuu qaban gargaara wal gargaarree jireenya jijjiirranna malee obboloota keenya biyyarraa finnee asitti rakkifna jettanii yaadina. Dhugaa rabbi biyyattiin tabalaashofteerti. Ijoolleen dhumachaa jiru. Asgaanii qaxaqqaxamu. Mee Sa'uduma kana keessattu jechuudha. Sa'udiif Dubaayii kana keessatti osoo ji'a 2 hin guutin amma jechuudha. Osoo ji'a 2 hin guutin ijoollee 20 ol haga 30 kan ta'u hin duune mee dhugaasin hin jedha jechuudha. Du'anii sababa hin beekamneen du'an jedhu. Kana yoo laalan obboloota ofii akkamitti biyyaa baasu, obboleewwan ofii akkamitti biyya ormaa fiduu, an akka mataa kootti obboloota ofii biyya ormaa fiduun hin barbaachisu yeroo ammaa kana jechuudha. Ijoolleen amma dhufaa jirtu sammuun isaanii hin bilchaanne kichuudha. Barumsa kutaa 8 kutaa 7 addaan kutanii dhufu malee kan barumsa fixee dhufaa jiru iyyuu hin jiru. Daa'imman kutaa barumsa fixanii taanan akkasumas immoo xiqqoo ol siqan taanan umurii osoo hin taane qumatiin ol dheerate taanan biyyoota Arabaa deemna jedhanii maatii ofii rakkisu. Isaan waanuma gaarii se'u. Biyya Arabaa jechuun ibidda laboobaa ramaxa keessa gadi seenuu jechuudha. Kanaafuu adaraa keessanii sammuu nama waggaa 20 ol darbitu biyya Arabaa hojjeta yeroo amma saniinuu xiqqoo sammuun bilchaatadha qaamnis bilchaatadha 20 yoo guutte haga tokkoon xanakkarti saniin booda mana 10 keessa taa'anii ijoolleen biyya Arabaa dhufanii dhumachaa jiru du'aa jiru maaloo haatiif abbaan isaanii kaleecha bar itti rakkatanii itti nagadanii itti xaaranii guddifatanii asiin ga'anii gaafa salphumatti biyyaa ba'anii biyyaas gaafa baafatassan waan qabanitti xumuraniiti kan biyyaa baafatanii haala saniin gaafa dhumanii kuni sirriidhaayi. Kanaafuu akkuma duraan jiraata sanatti biyya ofii keessa yoo jiraatan eenyunis odoo nyaatiin kan buleen jiru eenyunis
osoo hin dhugiin kan bule hin jiru. Qaala'insi jireenyas akkuma biyyattiitiin waanlee nama tokkoof lamaa miti. Akkasumatti yoo hojjetan akkasumatti argatu jechuudha biyya keessatti illee maallaqa. Kanaafuu obboloota keessan quxisuu gorfadhaa jechuudha. Biyyuma isiniif haa ta'ani gara kiyyaan obboloota kiyya quxisuu nan gorfadha jechuudha. Haa ta'an biyyuma jechuudha. Iyyummaa wayya dhugaan isiniin jedha. Durummaa barbaanna jedhanii biyyaa ba'anii lubbuu ofii dhabuurra iyyoomanii biyya ofii taa'uu wayyan jedha akka mataa kootti. Maaliif ijoolleen dhumachaa jirti waan ta'eef. Egaa kana fakkaata. Viidiyoo ammaaf qabadee dhufe kana fakkaata. Turtiin wajjin gootaniif ulfaadhaa galatoomaa isiniin jechuun affeerraa kooti. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deemtu turtii gaarii isiniif haa ta'u. Mana kana laayik sheer godhaa.